Na Oromoon akkas barachuu qabdi. Amma namni hundi keessanuu akkas barachuu qabdan. Ta'ansuudhaan dammoo kofaluu qabdan bakka. Masaaq አለባችሁ ጥርሳችሁ እስኪነቀል ድረስ ilkeen keessan hanga caccabutti kofluun isinirra jiraata. Hiraar dhiisaa bakka. እናታችሁ hiraar dhiisaadha. Haa kofallu, haa taphannu. Taphaa fi kofli umriin gaafatu isinii galee. Maaltu isin kofalchisaa jira? Kofala. Okay, ammumarra eegaltanii eegalan bar. Tana bar Oromoon tana baddan kun ulaan. Amma haasawaan jira. Amma waan nama kofalchiisu naasoo inni bar. Amma astaghfirullah. La ilaha illa. Kana bar ay Oromoo jaabiyin. Qaccee qabatanii osoo fidanii duuna Oromoo. Kanatti dhumna nuti osoo nuun galiin qabanne dubbitee amma mi waan nama kofalchiisu dubbanne. Koflaa injee. Astaghfirullah lazim. Koflaa jechuun amma koflaa miti bara. Bakka bikka namni bikka waa isin bu'aarsu oola. Hojii guyyaa guutuu hojjechaa gaafa ooltan bikka namni isin arrabsu fooloon godhina. Nama arrabsu osoo fooloon goone bar namni kun hin guddatan bar. Warri nama arrabsu kun bar fooloo ni qaban bar. Fooloo godheenyu isuma bakka. Fooloo gotanii hordoftan. Bikka amma nama ijoollee nama kofalchitu hedduu jira amma Oromoon amma kofla eegaltee jirti. Bubbuwaaraa kofla usaatu kofla bakka. Ambanna dhibee emoji ጊዜ argitan na dhibee maal taaniti ammoo kofla eegaltanii isin. Ni jaarsi keessanii maal gaafattan? Number 1 gaaffii. Jaarsi yoo haajaa qabaatee haajaaf deemes waan bikka deemesanitti himuu qaba laazima. Dirqama isin beekuu qabdan. Bakka dirqama beekuu qabdan jechuudha. Hoo TikTok maakii orrooti kun. TikTokiin kun kiyyaa anis nama miidiyaati. Innis nama miidiyaati. Hawaasa kun anillee hawaasa hedduu hordofuun qaba. Miiliyoonaan kana hordofuun qaba. Innillee akkasuma qaba jechuudha. Ani as biratti hawaasa kiyya waliin haasa'ee kofluuf taphachuuf hawaasa waggaa meeqa waliin turre wajjin koflee haasa'uu dhufe. Osoon an nama miidiyaa hin taane inni qofti nama miidiyaa ta'e sababa isaatiin na bartanii sababa isaatiin miidiyaarra na bartanii dhufee haasa'uu jiraadhe eessa jiraatanii na gaafachuu dandeessan yoo isaan na bartan ta'e. Isa dura wal beeyi. Isa dura na beeyta. Wantummaan as dhuftee abbaa mana kee yoo jettee na gaafattuuf maal? Osoo nama miidiyaa ta'uu baadhee miidiyaa kana dhufee bar gaafattan bareedaa bar. Hayi.